jalqabarraa kaasee bu'uura jabaarratti yommuu ijaaramu mul'ata guddaa hidhannee daandii yeroo jalqabnu abjuun namoota baay'ee yeroo qajeelu nuyi isin waliin turre har'as masaraa guddinaa irratti ol kaafamnee saffisaa fi ga'umsa olaanaan isin tajaajilaa milkaa'ina karoora keessaniif abdii fi jabina isin hidhachiisaa galma kaayyoo fi milkoomina keessanii bira yeroon isin gahuuf teknoolojii baankii jaarraan nu badhaasi qabannee cina keessanitti argamneerra yeroo oomishtan yeroo daldaltan yeroo ijaartan yeroo imaltan yeroo bittanii fi qusattan nuti yeroo hunda isin waliin jirra baankii siinqee tokkummaan gara milkaa'inaatti. Manni maree bakka bu'oota uummataa wixinii labsii fooyya'insa haala qabiyyeen lafaa gaditti dhiifamu kaffaltii beennaa fi akkasumas kanneen qabiyyee lafaa isaanirraa ka'an deebisanii dhaabuun akkaataa danda'amu irratti qophaa'ee raggaasee jira. Manni maree bakka bu'oota uummataa jaaffaa bara hojii sadaffaa yaa'ii isaa idilee 34 taa'ee jira. Baay'iluu Geetachoo gabaas dabalata akkana qindeesse. Qabu yaa'ii idilee 33ffaa qorachuun raggaasisuun kan eegale walgahiin mana maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii isaa idilee 34ffaa kanarrattis wixinee labsii fooyya'insa haala qabiyyeen lafaa gaditti dhiifamu kaffaltiin beenyaa ittiin kaffalamuu fi kanneen qabiyyee lafa isaanii gadi dhiisan deebisanii dandamachiisuu danda'amu irratti bal'inaan erga mari'atee booda sagalee caalmaan raggaasiseera. Walitti qabduun koree dhaabbii bu'uuraalee misoomaa magaalaaf geejjibaa adde Shawit Shaankaa akka ibsanitti labsiin kun beenyaa kaffalamuuf shallagamuu fi buqqaafamtoota deebisanii dhaabuu irratti aangoof itti gaafatamummaa kan qaban ifatti adda baasuun kan ka'edha jiran. ይህ ረቂቅ አዋጅ ካሳውን ለመተመን ለመክፈልና ተነሺዎችን መልሶ ለማቋቋም wixineen labsii kun beenyaa kaffaluu tilmaamuu fi kaafamtoota deebisanii dhaabuuf qaamolee aangoo fi itti gaafatamummaa qaban sirna ittiin adda baasuu dandeessisuu kan mijeessedha. Akkasumas pirojektoonni yeroo qusachuun qulqullinaan hojjetamaa faayidaa isaan biyyaaf qaban akka dabaluu fi murtoowwan gargaaranis kan hammatedha. Pirojektoonni wal fakkaatan baasii wal fakkaataa fi yeroo walitti dhiyaatutti akka xumuramaniif hojimaata gargaaru kan qabudha. Labsii fooyyeffamee ba'e kanaan sadarkaa federaalaatti pirojektoota gaggeeffamaniin tilmaama kaffaltii beenyaa akkasumas kaafamtoota deebisanii dandamachiisuuf qaama aangoof itti gaafatamummaa qabu ifatti adda baasuun murteessuuf sirna dandeessisu diriirsuusaas eerameera. Gaaffilee beenyaa hin malle dhiyaatan falmiiwwan mana murtiitti deddeebi'uudhaan yeroo fixanii fi lakkoofsota herreega baankii ugguruun duubatti harkifannaa hojii pirojektoota irratti mul'ataa turanis kan hir'isu ta'uun eerameera. ተገቢ ባልሆነ የካሳ ይገባኛል ጥያቄ በሚያነሱት የፍርድ ቤት ክርክርና gaaffilee beenyaa hin malle dhiyaatanii fi falmiiwwan mana murtiitiin dhiyaachuun harkifannaa hojii pirojektoota irratti mudatu kan xiqqeessu ta'uun isaa itti amanameera. Kanaafuu manni marichaa wixinee labsii kana fooyya'insa isaa waliin labsii godhee akka raggaasisu gabaasa kana dhiyeessineerra. Miseensonni mana maree tokko tokkos labsichi pirojektootni faayidaa hawaasummaa fi dinagdee uummataatiif jecha maallaqa guddaan itti bahu bifa qulqullinaaf yeroo qusachuutiin akka raawwatamaniif kan gargaaru ta'uu dubbatan. በትክክል ለመሰረተ ልማት ግንባታው ይዞታውን የሚለቀው የሚነሳው አካል qaamni sababa ijaarsa misoomaalee bu'uuratiif qabiyyee isaa gadhiisuun kaafamuu bira sirnaan qaqqabuun hin danda'amu ture. Qaamolee kana jidduu seenuun hojjettoonni shallaggii fi kaffaltii beenyaa waliin dhahaa turaniiru. Haala kana sirna qabsiisuun ammoo baay'ee murteessaadha. Labsiin kunis dhimmoota furmaata itti kennu keessaa tokko kanadha. Dabalataanis manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii isaa idilee 34ffaa kanarratti wixinee labsii hojii baankii lakkoofsa 30 bara 2016 qophaa'ee qorachuudhaan koree dhaabbii dhimma pilaanii baajataa faayinaansiitiif qajeelcheera. Wixinee labsii baankii kanaa kan dhiyeessan mana maree bakka bu'oota uummataatti ministeerri to'amamaa mootummaa Dr. Tasfaayee Baljigee bu'aaf faayidaa danuu inni qabu irrattis ibsa kennan. የባንክ ዘርፍ ለውጭ ኢንቨስተሮች ክፍት እንዲሆን የሚኒስትሮች ምክር ቤት ነሐሴ 8 ቀን 2014 ዓመተ ምህረት ውሳኔ ማስተላለፉም ይታወሳል። Dameen baankii investoroota alaatiif akka banaa ta'u manni maree ministeerotaa hagayya 8 bara 2014 murtoo dabarsuun isaanii yaadatama. Kanuma bu'uura godhachuun tajaajila damee baankii beekumsaa fi teekinooloojiin utubuuf hojjetamaa jira. Dabalataanis hariiroo gabaa idil-addunyaa waliin qabu cimsuu fi bu'aa qabeessummaa damichaa fooyyessuuf hojjetamaa jira. Dhiyeessiin faayinaansii gahaa ta'e akka jiraatuu fi dhiyeessiin sharafaalaa akka guddatuuf carraan hojii akka babal'atuu fi guddina dinagdee itti fufiinsa qabu mirkaneessuu akka danda'amuuf labsii hojii baankii bifa haaraan dhiyeessuun waan barbaachiseef wixineen kun dhiyaateera. Miseensotni mana maree bakka bu'oota uummataa tokko tokkos yaada ka'umsaa kennaniin wixinichi wayita labsii ta'ee bahutti
irratti haala qabatamaa rakkoolee hojimaata baankilee biyya keessaa akkaataa itti salphisuu danda'amuu fi ga'umsa dorgomtummaa baankilee alaa waliin qaban kan cimsu ta'uu akka qabus himaniiru. Qabeenya uumamaa sirnaan eegnee dhalootatti dabarsuu qabnaa jedhan Afyaa'iin Caffee Oromiyaa aadde Saadaa Abdurrahman. Wixineen labsii bulchiinsaa fi itti fayyadama qabeenya bishaanii fi wixineen labsii misoomaa fi bulchiinsaa fi itti fayyadama bosona naannoo Oromiyaa murteessuu qophaa'e irratti qooda fudhattoota waliin mari'atamee jira. Akaaluu Baqqalaa gabaasa dabalataa kana qindeessa. Wixinee labsii bulchiinsaa fi itti fayyadama qabeenya bishaanii naannoo Oromiyaa murteessuuf qophaa'e irratti qooda fudhattoota waliin mari'atame. Afyaa'iin Caffee Oromiyaa aadde Saadaa Abdurrahman qabeenya uumamaa sirnaan eegnee kunuunsuun dhalootatti dabarsuu qabna jedhan. Qabeenya qabnu kana immoo yoo sirnaan hin bulchine yoo sirnaan hin kunuunsine itti fayyadama isaa irratti immoo walqixa yoo kan ittiin fayyadamne taate rakkoodha ta'a jechuudha. Akkuma barbaade bishaan naannoo tokko yookaan haroo tokko seenii abbaan barbaade bakka barbaade dhufee buuree akka barbaade gurguruu sun kanaan booda hin danda'amu jechuudha. Qabeenya uummata naannoo saniitti uummatichi immoo sirriitti fayyadamuu qaba. Yoo itti fayyadamullee akkamitti ranju sana qabachuu waan qabus akka rakkootittis kanaan duras kan ture kana waan ta'eef qabeenyi qabnu immoo haroowwan goggoguun qorannoo garaagaraatiin waan ka'aa ture. Itti fayyadamni rakkoo akka qabu. Itti fayyadamuu malee kunuunsuun illee akkaataa ittiin gabbachuu danda'u. Haroo sana ittiin deebuu danda'u irratti hojjetamaa kan hin turree fi qorannoon naannoo garaagaraatti yeroo garaagaraa ka'aa ture kana kan agarsiisu waan ta'eef dhimmoonni akkasiitii immoo dhimmoonni biraa akka rakkootitti rakkoo qabeenya bishaanii wajjin ka'aa ture san labsii kanaan furmaata argachuu danda'a. Hirmaattonni waltajjii kanaas bishaan lubbuudha jechaa kunuunsii fi eegumsi bishaanii goonuu sana kan gitu miti. Kanaaf xiyyeeffannoo kennamu akka qabu dubbatan. Uumama keenya kahillaa lafaa kaanillee isa malee hin tolle, kahillaa gacheemollee isa malee hin tolle, kahillaa nyaannollee isa malee hin tolle, kahillaa bareedollee bisaan malee hin tolle hagataa jira si dagannee bira darbuu keenyaafuu waaqayyoon dhiifama akka nu godhu waaqa dhiifamta gaafataa. Wal cinaa dhaabanne dikarraa jammarree haga gubbaa seera sana mootummaa jal'aa bilaadii gallaa utuu hin taane lollee abbaa seerummaa taane seera beesan deeggarree galmaan ga'uuf hordoffii goonu ta'uu isaa. Labsii kanaan wal qabsiifnee madda bishaanii gabbisu irratti faayidaa guddattu argamanidha irratti yaadachuu. Kanaaf akkasitti hubanne labsiin kun abboo jiru karaa Caffeetillee mirkanaa'ee karaa bulchiinsa godinaatti aanaa gandatti adoon lafa ga'e. Biiroo abbaa alangaa walii galaa Oromiyaatti qindeessaan garee qorannoo fi qophii wixinee seeraa obbo Ibsaa Camadaa wixinee dhiyeessanidha. Wayituma kana obbo Ibsaan qabeenya bishaaniif faayidaa uummataaf akka oolu eegumsaa fi kunuunsa taasisuun barbaachisaa ta'e waan argameef wixineen kun qophaa'e jedhan. Waa'ee qabeenya bishaanii bulchuu fi itti fayyadama isaa bulchuu guutummaa guutuutti akka mallattoo garuu immoo qabeenya bishaanii qabeenya guddaa qabeenya hundumaa guddina biyyaa keessatti faayidaa olaanaa kan qabu ta'uu osoo jiruuti. Seeruma kanaa osoo konkolaatiin waggoota ammaa kanaa keessa turuun iyyuu hanqina guddaa ta'uu isaa qulqullina bishaaniitiin wal qabatee bishaan karaa seeraan ala fayyadamuun wal qabatee bishaan immoo haala milleen karaa seeraan ala yeroo fayyadamu akkaataa itti ittisu adabbiitumaa akka dabalatee dhimmoota hedduu kan of keessaa qabu. Lammaffaa dinagdee biyyaa immoo akkaataa itti guddatu. Wixinee labsii misooma bulchiinsaaf itti fayyadama bosona naannoo Oromiyaa murteessuuf qophaa'e irrattis qooda fudhattoota waliin mari'atameera. Biiroo abbaa alangaa walii galaa Oromiyaatti daayirektara qorannoo wixinee fi hubannoo seeraa obbo Galataa Akkumaa wixinee seeraa kana dhiyeessan tarsiimoo misoomaa ariifachiisaa fi itti fufiinsa qabu mirkaneessuuf bosona kunuunsuun gahee guddaa qaba jedhan. Qabeenya bosonaa sababa adda addaa gumaachaa jiru kana immoo hirmaannaa uummataa abbootii qabeenyaa dhaabbilee mootummaa miti mootummaatiin deebisanii misoomsu haala itti fufiinsa qabuuf immoo dhaloota dhufuuf haala dabarsuun danda'amu. Isa kana eegumsa taasisuu kunuunsa taasisuun barbaachisaadha. Waan ta'eef egaa labsiin kun akka qophaa'u ta'ee hanqinaalee labsii duraa keessa jiran maqsuuf wixineen seeraa kun murteessaadha kan jedhan immoo Afyaa'iin Caffee Oromiyaa aadde Saadaa Abdurrahmanidha. Itti fayyadama bosona keenyas bulchiinsa bosonichaatis haala hawaasni keenya irraa fayyadamuu danda'u naannoo keenya irraa fayyadamuu danda'u jijjiirama immoo diinagdee magariisa kan keessatti akka biyyaatti argachuuf qabnu sana immoo biyya irraa fayyadamuu qabnu san keessatti illee diinsaa baachuudhaaf seeraan dandeessisu jennee fudhachuu ni danda'ama.